Keenya jalallee qabi. Ibsa. Inshaallah. Wayye. Ibsaa kiyya lammaffaa dabaladhu nu galaagali. Wallahi aziim. Jirtaa? Jirra wallahi alhamdulillah akkami? Na jala qabda seeni wallahi na jala qabda akkamati. Akkamati. Ibsaayyaati nagaa umaami baga nagaan bakka እስኪ ወደዛ ሂጂ አንቺ ላውራ እኔ Ibsu maqaan kee eenyu? Eessa jira? Ani feemasiidha maqaan an balleessu sareetii achi siiqi. Ibsa Wayye hin dhagaa. akkamati. Nagaa wallahi nagaa. Jira galata isaa akkam fayyaa qabda? Jirra kunoo galata rabbii fayyaadha. Jira galata rabbi alhamdulillah akkamati jajjabaatta? Jajjabaanna kunoo galata isaa. Afiyaan ibaadan. Martuu maashaallah. Isin Tasa nagaa? sitti erga dhibu. Tasa na jalaa qabde innaa shi viidiyoo na waraabini taa'e. Wayne Eessa namni jira? feemasiin Dubaay Yoo mucaan dhalatee keessatti. Jirtaa? dhalatee kiyyaayyuu nan beeku waraabata gaafa jalli dhalatee keetiyyuu sin beeku jetta. Us jedhi meettaa sawwannaati. Kun homaan rakkoo kophatee amma wal barra. Ee walla jechuun nama nama feemasitti akkas mara sin ergadhu beektee namni feemasiin nama akka kennaa kana laalu. Nuti isin hordofa malee isin nun hordoftanii. Araa ni laallaa harta takka. Ee wallaahi akkasuma. Ee badeef naan boottee taarikiidhaan balleessu biyya kanarraa gala. Wallaahi biyya kanarraa gala. Ee rabbi abaarikaa jedhe inni iyyuu. Wallaahi biyya kanarraa gala. Maal? Eh? Boottee taarikii boottee taarikii nan balleessinii miidiyaa kanarraa galaa naan jetti. Wallaahi laziim ibsa akkam ati ree deebitee si biyyatti. Ee biyya tiyya jira amma Faranseera. Walla Wallaahi. Ibsa wallaahi kana Dubaay dhuftee nu qortee nu dubbista jennee osoo ammas immoo qorru. Nama waliin araarsita jedhee Facebook as dubbisee Mucaa maal Caqasi diidaa. Jalaa qabuu dide Amiin Huseenitti haasee Amiin Huseen eega sinii jalaa dubbataa kabajamu. Amiin Huseen Ibsa qaba. jala qabdi. Illee irraa deeffadhee Artistii Abiin Huseen san ta'in naan ta'e. Kan biraa barreessitanii. Laa Maqaa isin kiyyaan hoggaa ga'e Feesbuuka jedhaa. hedduu jira. Laala keetumaa godhi lubbuu keetumaa. Obosaati? Maal jedha Feesbuukni? Maal jedha Feesbuukni? Saree kiyya waan waggaa tokko waggaa tokko duraati nama waan kalee galgalaatu amma yaada dulloomne. Biyyan Qoqqootan baasee. si jedha silaa beekta hima himtaati. Ibsi shaagoo akka jedhu keetumaa miti maa? Kiyyaa miti. Na baay'ee. Walla? Kiyya Osoo ibsaa kan biraa taate Dursa ibsaa goorra kaa jira garuu isaa? Jira maqaa ibsi shaagoo jedhuun Feesbuuka hedduu jira baay'ee jira. Yaa ni jira ee. Na fakkeessanii qabanan guutuudha. Soo saniif maqaa qayyadu. Gadheedha Oromoon Oromoo mushkilaadha. Ibsaayee bultiin akkam ree? Wallaahi maashaallah kunoo hima jirra. Akkam mee? Asiin nu ga'e galata rabbii. Isinitti haa tolu inshaallah ammallee. Experience fudhattan keessa mee muuxannoo xiqqoo isiin qooda. Ani Gana argana xiqqoo amma. Waanuma Gana bara wanni inni arge experience maal sii kenna ree ganaadha. Xaamuu na laayyem gana xaamuu. lama keessa sii kenna. Experience ji'a 2 ture dhufe keessa sii kenna. Kana jedhaa miti ani. Ormoos osoo አንድ ቀን waggaa ራሱ እኮ በቂ ነው። ምንም በቂ Rakkoon hin አይደለም። jiru yoo Faransaay dhufte sii kenna jedhiin asitti experience kottu. Nadide meena abaabani nadide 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 gurbaan nadide carraa wala sii kenne amma sii kennu naan jedhe nadide. Gurbaan wal dhabdanii immoo. Ee ka ka akka ati araarsitu Gurbaan barbaade. nama biraatiin miti bara piraazariidhaan ta. Innaa ee nuree biraazariin keessum maqaan isaa. Himi Laa laa laa. himi. Asirratti waa minaa ajjeese Umar Umar jala jira. Hin jiru wallah. Wallah hin jiru. Nama ibsaan Namuu hin beeku? jiru dur. Nama Wallahi. nama kiliippii hojii hojjete sana akkasumatti bakka. Okay. Nama kiliippii Artiistii hojjetu. moo? Uz jedhe Hamzaa Hasanii. Hamzaa Hasanii. Hamzaa Hasanii. Ibroon Hamzaa Hasan jedhee barreessa jalatti wallaahi. Anuyyuu siin Itti kunu. dhugi saree kiyya dubbii nama obaasti bishaan. Hamzaa Hasanii beektee? Artistiin fuudhee miree? Fuudhee miiree. Saree kiyya maa waan haafuu dhufa obboleessa garam na. Obboleessa kaakoo. Mee as bahi fuula keessa ilaallaa isa fakkaata. Taarikiidha. Darabiin mul'ata manaasiriin si shaffane. Laa obboleettidha garuuyyuu. Kun manaasiriin waan biraa fakkaata. Mataa gamiilaa gadi dhoyse. Yeroo seera achirratti ofirraa qabi seeraan si laalla bada baddee. Mucaan Wallaahi akkasi beekta. Eh, eh. Mucaan guddina akka nyaatame. Amiirri walitti dhufee. Waa inni jedhee nageenyeet maal jedhe. Irra deebii ibsa. Manaasiri bakka ofirra keettee isaanii yoo haasofte taate santu si nyaachise badi. Manaasiri bakka ofirra keettee isaan haasofte taate san nyaachise. Sila akkana godhadhee taasisa inni qaata bilookii na godha waan akkanaa kana hin jaalatu waan irratti camaallaqu camlaa qaba sila siraa mattaarii koonaa horii jedha obsan qabu. Beektee garuu sila miti. Ara beekee Raamzaa. Eewa. Ay siistariidha biraazariidha. Isiif moo? Ee. Jechuun obboleettii akiraa kaa. Laa wallah kam garaati. Wallahi. Wallahi. Akkanatti rakkanne ibsaa kiyya. Nama sarree obboleeyyan wal loltee walitti araarsanii yoo barbaadamu fi walitti deebi'anii wal lolanii waa achi nafanii min chiggira alle. Laa xifaatiin sa'a sanitti kiyya beektaa na camlaaqana xiqqoo sii manaaf macarrashaan jettu hin tacamaallaqan jettu irratti inni immoo na dadhabe beektaa. Akkuma as dhuftu sosobataa irratti illee. Achumaan eegas dhiisi jedheen xiqqoo si haa barumsa fudhattuufi jedhee eegas immoo natti illee hin cakkanu beektaa na jaalata akka malee akka hin taane. Achiin si dhiisere. Qallaali na dhiisa. Amma ati ka obboleettii taate akka inni fuudha akka inni hin beekne. Fuudhummaa fuudha kan Hin deekamu beektu maal hin fuudhummaa. beekne lubbuu anaa si order godhaaf ijaartii isaa. Eh? Eessaa anatu si order godhaaf ijaartii isaa. Suuqii qabdii obbo jaartiin na fakkaate isaa. Maa jette maa jette? Obbole jaartiin suuqii qabdii miti jaartiin isaa. Asii meeshaa ergamaaf achitti achitti erginaaf meeshaa. Akkam wallaalan jee jaartii. Maa achi ilaalin. Eh? Maa gadhiiftan akka inni achi deemu. Waayee balaachuu ati maa gadhii ati maa deemte achi maa Jabaan laalte qabnu ati. sinuma maal qabina aree jabaan qabnu sinuma. Laala inni maa achi laala jedhee miti ati maa achi laalte jedhee naniyyuu. Anallee nama na qabu dhabe gaa. Laala amma ammaa tartee jirta akka si Amma ammaa qabna silaa tartee qabaan hin tartee. taatu. Akka itti si deebifnu hin qabnu amma. Miliixee amma. Bakka jabdutti miliixe garuu wallaahi laaziim. Bakka itti miliqamnu miliixu. Nuyyuu bakkuma itti miliixu miliixeef si dhiifne malee osoo bakka itti miliqamne ta'e amma si deebisna akkoo. Osoo isii ta'uu baatte ta biraa taate iyyuu ganda san keessa Osoo silaa qaata makkuushin ta'uu baattee silaa qaata deebite. Magaan durba arsii jennee ture ibsaa. Rabbiin maal qaba ree waan rakkoo qaba afur hayyame. Laa silaa osoo osoo isii iyyuu ta'uu baattee siinqee qabatanii magan jennee gabbaanee isgoo jennee ateete jennee si deebifna silaa maganfanne osoo isa maakima taateef si dhiifne. Baga bareeda gootan akkas taanaan. Isimaa fi jecha iyyuu Eh, kadhiistan. Makkuushi mataateef si dhiifne malee osoo nama biraa taatee sila qaata deebitee bara guyyaa lam dhayxu guyyaa lam takka dhayxu sila. Deemnee irraa amma maal goona ree silaa. Amma ammaa maal maa afur hayyamaa shari'aan ammallee haftee ganaadha sadii si sadii si hafaa bara. Kinoo saree kiyya fooloo si godhe orga bara san sitti aare sin goone kunoo si godhe. Awoo taa'e. Sirraa galee ree amma ariin. Maal godha reega amma kunoo keemboon ka jedhu kanaan fooloo si godhe kiyya kana. Yoo lachuu maal Keemboon? godha? Keemboon jedha tiktookin isii. Keemboon moo? Keemboon moo? Keemboodhee maqaa dhiiraa. Beerallee hin ta'a. Dubartillee hin ta'a. Abboon ta'a dubartii akkamitti ta'a keemboon jechuun. Ibsishaa bro. Hadi. Hin ta'a godhnas hin ta'a. Innaa ibsaa kenna wallaahi akkamatiif jirta garuu iyyuu. Numa jirra kunoo galata rabbi Eessi sitti hin jijjiiramne Faransii fi Kaayiroo. Maa waluma biraa lafa sa'a afuriiti asuma harkala. Kaluudha? Sa'a afurii haa xiyyaara koorraan sa'a afur booda achi jirta amma. Dubaay Itoophiyaa jechuudha ka. Eega. Kaluudha maarree akkas taananii. Darsoo ammas illee deemtanii deebi'uu hin dandeessan. Wallee bullee dachaana rakkoon hin jiru. Wayne nageenyi baay'atee laa waan haasoof hin dhabne jira nageenyi baay'ate jedhina mi'a normal maam ani feemasii wajjin gastii seenu jechuun koo anaaf jechuun akka nam jannata seeneeti guys. Uffataa qabdan isaa? Mana uffataa qabna ee. Uffata aadaa moo normaal? Hundaayyuu uffata aadaallee normaalillee. Namni marti beekta Mubaarak Musammaa argee as moolii kana keessatti namni wuu Mubaarak dhufee hunduu silkii ofii qabatee fiiga. Silkii qabatee fiiga namni Ani handee moolii bakka birraa amma bahu jiru garaa na kana nyaate Mubaarak beektaa? dhufee guyyaa wayii. Mucicha gara jiruun cicciratanii jedhi bakka kun ofitti as goototaa kun jakkeetiin irraa ba'ee qaalicha nama as goototan achi goototan feemasii gaafa arge namni akkas tahaa bakka karaa si taradda'u. Moolii kana keessatti Amma ani arabicha namni uffata wajjin ka'ini namni ani hin agarre isaayyuu qaaman hin agarre. Garuu nama Dubaay irra konsarti qopheessee dhufuu edaan dhuftanii na simattanii. Addee bara maraa akkana Ara jettanii kan kottu. dhuftan hin argine mee nu dhiisa. Bilaan dhaabdani. Kottu wallaahi. Amma hin fadheetti dhiisa iyyuu. Bara Abiin bara dhiyoo Dubaay maa dhufnee miti. Mee wallaahi jedhi. Wallaan dhufa Dubaay. Maqaan wallaahi jedheera. Kottu wallaahi. Hin ooltu dhufa Dubaay itti akkamitti oola. Bakka namni marti deemu kan deemeetu mala. Ee utanaa kaayiroo irraa waan as gortu seenee bar. Kilaashii 30 nyaata ee jilba qabate fuunu soddomman nyaachifannes eena walaa sirraa eena koot. Tokkostani. Ee tokkostanii qallaali tokkosnaa. Gadheen akka akkas hin nyaanne walaa soddomman. Gaardii si qopheessines seena. Akkas taanaan nama baay'ee qaba bakka dhufe Dubaay. Haara kottu dee. Gaardiin keetiyyuu daal jaha duuban jaha fuulduraan jaha cinaa mirgaatiin jaha cinaa bitaatiin laa walitti dammari. Yaa jamaa yaada kanarra maal jettan warra gara Dubaay deemuu badii. Sanuu gaardiin kan kee gaardii akkamii akkamii si fakkaate bakka. Biraandi biraandii kan 24 ee gaardii 24 eegamtu jechuudha gaayis. Maal taatan dumaashii warra Harargeef fide Sanii achi kilaashii 30 nyaataa jedhaa Noo koottu deemi. Uummanni noo koottu deemi waan jedhaa haraamaa asii noo warri jedhu. Naa noo warri jedhu gaarii miti. Keerii si hin yaadne warri noo jedhu sun. Ara Dubaayin hin deema maal taata yaa jamaa. Dubaay Ara dirqama koottu. hin dhaquun. Wallaahi yoo dhufte adda kee dhuftaa bannaati bannaati waggaa meeqa seete nama sana osoo hin argin sitti amat Ee yoo dhufte adda kee hin dhufin akkamitti dhufa? Obboleessa kiyya illee naaf fidi kooti. Hamzaa Hajii moo? Hamza Hamza Hajii Kamaal. Maakis caqasaa jirti waan bade hin Hamzaa siin haasa'in. jechuun Hamzaa. Yoo naaf fidde suma naaf fidi kooti. Adda ta'e dhufin. Naa ittiin himtuu ree eessaa kunoo ibsaa waliin koottadhiin. Kadhadhee kadhadhee dadhabe. Si jala jira ibsa hojii kootti dhiinii jira. Adda hin citu. ዋና መንገድ መክፈት ነው። መንገዱ ከተከፈተ ኖርማል ነው። ታዲያ ልክፈት እንዴ? አዎ ክፈት። ኧረ ኦሮሞ እኔ 300 ሰው አይደለም እና 30 ሰው ራሱ አይቶኝ የማያውቅ 300 ሰው እያየኝ ነው። አይገርምሽ? Awwala banuu guddasna jira ana awwala deemee banaa qofa. Amaluma dhiiraa sanumaa Akkas taanaan naa ta'e amma dhufee banaa. ያ ኮት መንገዱን እየጠረክ ና፣ ችግር የለውም። መንገዱ ከተከፈተ ኖርማል ነው። አባም ሄደን ይፈታል።